barbaadaa jetta. Garuu akkaawuntiin si bu'u suni kan birrii irratti naa guuchisiisu malee aangoo birrii irraa baasuu hin qaba jetteeti. Silazii abbaan barbaade si baasuu danda'a jechuudha. Mallattoo kee malee ba'a buukisuun gaafa sana. Yeroo ati biyya galte mallattoo kee paaspoortii irra jiruun buukii keessa irratti farramtes ni buukii keessa warra rakkataa jechuudha. So ichaadha. Imbaasii dhaqxee expired yaallee paaspoortii yoo expired ta'e hin danda'ama wudde. Akka jirtu keessatti wal godhuun hin danda'amu. Rilaas. Yookiin akka isaa dhufuu hin danda'amu. Garuu bakka bu'uumoo kennitu bakka bu'ummaa bakka ani jiretti namni ani bakka buusu kun bakka ani jiretti dhaqee maallaqa koo irratti na haa guuchisiisu malee tsaggaa kunuu maqaan isaa bakka ani jiretti buukii kana kan naa baasu namni ani bakka bakka buufadhe kun dhaqee akka irratti naa guuchisiisu kan jedhu bicha aangoo kenni malee bakka ani jiretti birrii haa baasu kan jedhu. Isheen ውክልና ሙሉ ውክልና kennitaa si jira ሙሉ ውክልና kennitaa asii birrii labitaa lachiin baasa. Ati birrii asii labitaa lachiin baasa. Garuu ውክልና ati kennuu qabdu maalidha? Bakka ani jiretti akka itti irratti naa guuchisuu danda'u bas. Buukii bicha bakka akka irraa baasu odoo ta'e bakka ani jiretti fakkeenya nama birrii yoo argite namni ati aangoo kenniteef sun amma Itoophiyaa nigdi baankonni Itoophiyaa keessa jiranii abbaan bira jiraanne buukii irratti dhaqanii namaa guuchisiisanii seera dhoowwee jira. Inni garuu hin danda'amu kan dhummaa kenniteef wanna ta'eedha. Inni gini sa'aatii ati barbaadde buukii keessa fuudhee deemee irratti si guuchisiisuu danda'a. Birrii ati si ergattu jechuudha. Maali bakka bu'ummaan ati isa kennite nama kana bakka ani jiran buukii irratti akka deemee naaf guuchisiisu aangoo kenneefii jira. Namni kun birrii irratti guutame sanis hagama akka qabu dabtara sanarraa laaluu hin danda'a jechuudha. Kanaas kanuma na ichaala nuti Mee namni biraan 42 jirtu warri nyaata dandeessan nama tokko warri cancellation qabdan. Dubaay kana keessa warri hojii barbaadan namni cancellation qabdan namni nyaata hojjechuu dandeessan. Ammatti hojiin kan barbaadamu har'atti jechuudha. Ammatti borutti miti ammatti kan barbaadamu dhisee kanaafuu nama tokko na dubbisaadha. Sanii dhafan arfadee seenee. Amma bayyaan yaarummaa naroo yeroo dure TikTokii banannaan waan bada dhufe yaa'u namni anu argan yoo jiraate TikTok irra warra ta'edha. Warroota WhatsApp irra jirtan sin hin beeku ani. WhatsApp dhimma hoola hordoftan hordoftanii kan hin beeku isin sobanii ani irratti. WhatsApp lami WhatsApp kiyya amma daqiiqaa kanatti yoo xiqqaate nama 20 30tu gala. Kan hin banne nama kuma meeqa jira warri sagalee keessan hin banne warri tekstii keessan hin banne. So kanaafuu ati wana yaadachiisin an achi jalaa dhaqee sin fuudhee too achi jalaa dhaqee nan namni kun hojii na gaafa fedhe sin dubbisuu hin danda'u. Baay'ina irraa kan kaatan jechuudha. Na kanaadha. Nan biraa kanuma wanni warri gaaffii biraa qabdanis gaafadha. Wanni ol sin galchuu dideef maal nan ba'a wanna ta'eedha. Koomentii barreeffadha. Haga namni dhufutti koomentii keessan immoo dubbisee gaaffii keessaniif deebii deebisuu nan yaada. Harri maskaramii 18 guyyaa 12 kan ta'e xiqimtiin seenudha. Maskaramiin dhumte. Gadda bara haaraa kabajna. Guyyaan akkamitti gaafa Wanta namni qaanoftu amma ta'e dhimee kiyyaa gala ani ganaa daa'ima. Ani ganaa daa'ima barreen gaddaa baran abiyyi nuti aangootti dhufe abiyyi waggaa 7 kun wanta namni barri amma ijoolleen bara abiyyillee biyyarraa baate Dubaay haraan kalee jenneen gadda dhufe kun waggaa 7 lakkoofsise yaada. Maa kaata qaniin garuu kanatti yaa Rabbi jedhati. Nagoon godhe kan guyyaan taachuu rakkoo qabu osoo jiru nagaan hin godhe. Kanaaf yaa Rabbi kadhadha. Amma dhugaa halkanii guyyaan olii wallaallamaa jira. Maaloo maal naan jettu ijoolleen na gubdee maalidha meerii dabale maalidha ijoollee kaasa gubde maalidha meerii maal taate haadha koo Hawwi echatti na beekta echatti na beekta maal barattuu tiyya turte barattuu tiyya turte udde Ati dura barsiistuu turte miti waggaa 3 barsiisee waggaa 3 barsiistuu sanuu barsiisaa amma barsiisaa galaboota kunoo onlaayinii keessa bulanii dubartiitti qullaa erganii maal maal jedhan dhaloota bubbee baasan kana seete bara gizeen ani barsiisutti barattootni kiyya iddoo badaayyuu kan jiru nagarre ጌታ ምስክሬ iddoo badaayyuu kan iddoo badaattu argee hin jiru waggaa 3 ani barsiisisan jechuudha. Naaf hin dhagaa wal lolu ijoolleen arabaa akkasuma taatee hojjeeti ijoolleen arabaa akkasuma ijoolleen arabaa akkasuma haadhotis ee waliin dhagaanii waluma loluu bakka giddumatti ee garuu ati hojiin qabdu sa'aatii 24 liivuma irra teecha eeyyen alhamdulillah sa'aatii 24 liiv irratti na argitaami ganama wal irrii soo kaate roomaan liivuma irratti argita galgalas rafuu soo deemte roomaan liivuma irratti argita guyyaa soomi isaa dhiyeechitu roomaan liiv irratti argita. ይሄን አልሐምዱሊላህ መሰረት ገለን ረቢን በደ ይሄ hojiin qaba. Bakka kun hojii ishee akka akka siideen soorbaate hojiin qabdu bila liivu warra keessa arge deemi warra achumatti oduu shaaworiin gadi sa'a 24 la wayyaa oduu jijjiirratin argassaniin akkas jedhe. Ani yoo guddatee liivii kana sa'aatii takkaatti oo kam guddatin sa'a tokko falakkaa taa'ani. Kontiraa tokko ofii xuufuun ba'uuf hin barbaada. Nyaata dandeessaa meeri nyaata yoo dandeesse qulqullinaan yoo ta'e baay'ee rakkisaadha. Rakkisaadha qulqullinaan. Lakka ati nama gaarii wa'iiti. Gaariin rabbii tokkicha obboleettiif yaada danda'aman garuu namni gaarii ta'uudhaaf yaala. Garuu gaarii ta'uuf yaala odoo ta'e nan ta'a jettee ofirratti murteessinaan wanni ati hin taaneef hin jiru joonyaadha shirbiqanyaadha. Bakka ijoolleen eegaa daa'imni eegu nama maraatu kan beeku. Ani jiru biyya arabaa kana keessatti hojjennu yoo jiraatu hojii daa'ima qabuu kana hojjedha sinisoo. Daa'imis qabeen beeku sidaatis sidaatii hojjedhe of keessa malee akkuma hojiin kee sidaatii bichaa ta'e hojjenne hojjenne maamila hojii hojii nyaataa sinitti beeku. Garuu wanni ani jibbu keessaa yoo jiraatu chiggaarii fi daa'ima hin jaaladhu. Chiggaarumaa fi ijummaa chiggaarii gidee gidee faarfachuuf daa'imuma qabu. Ani kiyyaayyuu nama har'a taa'ee ilaalu dhuguma natti ani guddisne baay'isawee sinisuu godhe daa'ima tokko garuu keessa akka isaa faranjii keessaa mana keessa magariyaa baate malee ani guddisne. Guddiste nama jeellataa naa taasisu haadha kiyya haati kiyyaa waggaa shanii naa guddiste. Waggaa shanii booda immoo obboleettii kiyya obboleettii kiyyaa hangafaa fi obboleettii kiyya osoo ani beeku waa'ee daa'ima kiyyaa ani amma beekee daa'ima kiyya ta'uu hanga guddadhe malee obboleettii kiyya natti fakkaata. Man tokko tokko jechuun akka kun haati abbaan tokko nu guddisee obboleewwan obboleetti ani mucooti akka obboleettii tan laala malee akka ilmootii xamma laaluu qabee eega xiqqoof beeke eega xiqqoo hubannoo jedhe of beeke malee ani beeku waa'ee dhala kiyya. Akkasuma biyya arabaa kanatti kan inni daa'ima arabaa kana ani nyaala na isoo zuuriin beeku kun waggaa tokko gan Dubaay seenu mana dura seenu tokko fa'a gisee wanti xurisuu agara gisee dhukkubanii qoricha kennituufi agara yoo isaan waliin waliin agara yoo isaa fi hojjennu kushiina keenya qolma saalooniif kushiina ol keessa ture yoo kushiina balbala bakka qabata saaloonuma jira so akka fooliin achi dhaqxe jechuudha kushiina qalaaleen cufnu hin beeku mana kana sufnaan daa'imni tokko qabna. Daa'imti keenya oduu argitan yaa ani iddoo mana kana dhiisee deemee ani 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 yaadu mucaa kanaatti waan Itoophiyaa jiraatu natti fakkaata. Oduu namatti toltee akka sa'a 24 akkuma karameellaa har'aamu oolee jechisiisa. Waan takka hin dubbatu tikikkilinga daa'ima cawaa warra Itoophiyaa guddisaa akka ijoollee Arabaa tan walaaqaqxee akkasii finishuu maa baakilina jiibii taanii gara abada namaaf yella. Yoo ati waa balleessitee soorii soorii jedhas qaddamee yoo inni waa itti dubbate jedhee ija koo kanatti baase soorii roomaanaa soorii naan jedha rabbi kan beeku. Ani daa'ima hin beeku. Ani daa'ima mana kana immoo haati arabitti hojii hojiin qabu. Dhibee hin malee mucaa isheetiin addaan hin layya'amu. Mucaan ishee ishee mucaa bakka adda. Kifili yoo seene mucaa cinaatti argaa yoo saaloonii dhaqe mucaa cinaatti argaa. Walumaa cincinaa bakka. So ija tokko nuti daa'ima tokko illee qabu. Gaafa gaafa suuqii dhannu yaa maadamneesh maal jiibni beeku jedha. Waan uffata daa'ima dubartii ta'an dura beekan beeku. Uffata dubartii daa'imaa fa'aa waan nyaatu. Gini nagara immoo baada dubartii dhaltee ati mana kanatti jedha. Rabbi kan beeku warqii malee itti nuusu daa'ima keenya jedha. Nuti warqii akkaarii miti. Gadi baana warquma miti. Gadi baana warquma miti. Baga dhiira ta'e mucaa kun jedha rabbi kan beeku. Dubartii ta'e isa waliin mulu warqii warqii miti. Ani daa'iman beeku. Garuu na arga gisee turaan ani suuqii boodha waan jedhu akkasuma nama rarrabe. Bade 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 ani garuu rabbii ani beeku daa'ima ilaala bayootiin sammuu ilaala waan daa'imni dhibamtees faana dhibamee hin beeku gammaddees faana gammadee hin beeku kan mucaa na bira jiru kana hoo ta'e malee rabbi kan beeku mucaan na bira jiru kun haati boota wayituu hin deemne jettee yoo ofii bakka ofii barbaadu malee hin deemu. Ana bira jiru sin roomaa na jedha rabbi kan beeku roomaan biraan kaa'an deemu. Sa'aati yaazza bakka silkii kee cufi jennaan isa gaha. Yalla loon waqtii hoo jettee kalaas ibsaa irratti banna dhaamsina ibsaa tiraasinaa ibsisiin jedha yemin afaa sitti deebisu. Situ gisee gisee echa jira jettee soqxaan sagalee isaa dhabu rabbi kan beeku. Ijoolleen arabaa gina akkasuma ani bara lama Saudii Saudii giseen deebitu. Garuu osuma neetiin ani timirti beetii galchite ijoolleen akka nan dhaquuf timirti beetii galuu isaanii. Kabata as olu taalee naqqarama akka paasii argitan. Gisee meeqa akkatti rukuta gisee meeqa na argite rabbi kan beeku oduma rukutu. Ooshin namni dubbatti fidi paaspoortii kun jedha. Akka ammaa kana isaa kana jedhe kana nuti beeku waan akka mana inni jira. Dootu natti mul'atu hin beeku man jaalatu. Baay'ee dubbadha arga jira arabatti sirriitti amma si deebisa. Amma garuu nama baay'ee siree rabbi kan malaalee fida waaqni garaa namaa laalee. Keessa nama cittoo namatti dhufe keessa nama dhoowwatedha. Rabbi ጊዜ amala namaa ilaalee waan bareedaa namaa kennan iddoo ani namni biyya arabaatiif tolu iyyuu miti. Akkan arabatti marsii deebisuuf akkan araba jala dhaabbatu. Iyyuu beekaa ምስክር ግን waaqayyo fidee mana kee hiyyee kee kan caalu mana kee kan caalu namaa kennu maqaan ማመስገን ጊዜ. Kanaafuu namni nyaata dandeessan namni tokko hin jirtanii nama ba'aadha. Hin jirtanii nama cancellation qabdan namni nyaata dandeessan as sukkaayii nama tokko har'atti kan galuu barbaaddan. Mindaan meeqa akkanaan jenne dhaabbataa mindaa keessan hin beeku lamin niitattiin dura ማዳም ቤት ነሽ እንዴ? ለዛው ማሆን እናት የመሰለች ማዳም ቤት እናት የመሰለች ከእናትም የበለጠ እናት እንዳልልሽ ማሽቃበጥ ሆንብኛል ብዬ እንጂ ከእናት የበለጠች እናት። እኔ ጌታ እኔ ኢትዮጵያ ስሄድ እኮ ያመኛል። Mana kana bara Itoophiyaa ሁን ደግሞ አልችለውም። Ji'a tokko deemet maaliif torban tokkotti tikeetti murachuu didee jedha. Amma anasit rooman irratti Itoophiyaan galuu barbaadu jedha guyyaa meeqaf naan jiru guyyaa 15 jedha. Ayi guyyaa shanitti guyyaa shanitti dabaladhu ta'u 20 guutii kottu naan jedhu. Rabbi kan beeku maa itti naa guyyaa 5 maa itti naa dabaltanii dolaan. Lamni nan beeka kan Itoophiyaa kan dhaqu dhimma tokko tokkoo fi dhimma saffinnaa namni tokko garaa as deebi'uudha. Ani Itoophiyaa irra gamma Itoophiyaa kana wanni na gammachiisu argu. Wanni boqonnaa naa kennu as mana kana laa yeroo hundan gammadaa namaa waliin loluu hojii kiyyaa taa'u naa kaffalamaa yoo boqonnaa rafu naa kaffalamaa yoo hojjedhu naa kaffalamaa yoo Itoophiyaa galee deebi'u naa kaffalamaa Itoophiyumaa taa'ee tola sirri dammoo tokko gummaa shawtu su'aan Itoophiyaa abadanatti namoonni. Afumatti wannan galu beeku akkanumaan mana ijaare malee akkanumaan mana ijaare malee rabbi kan beeku ijaaruun kiyyaa shaggaadha jiru akkanumaan meeshaatti bitu bituu faa baadhe. Oduu akkamatti oona ta'e kisee kireessee raadde. Nan gaabbaa irraa rabbi kan beeku birrii sana itti baasee meeshaa sana bituudhaaf 400,000 itti baase. Soofaa fi televezyiinii kaawwatan. Maggaarrajaa jedhee mambarii jidduu sadii jedhee gara birrii 400,000 maggaarrajaa meeqa fidee? Maggaarrajaa meeqa fidee? 28 moo 25 akkas. Akkas garuu 25 ta'e 28 ta'e akkas. Bilchumadha 25,000 jedha wambarii jidduu 25,000 30 30,000 400,000 30,000 itti fide. Saaloonii galaan itti fixuu baate iddoon meeshaatti bituu baate har'a taa'ee mana gaabbaadha. Ani bifti dhalleedha maaliif akka shawwadamee wal'aa. Maaliif sitti fakkaata? Ani muka galuu baachuu hin danda'u. Lamaan soofaan awwaara ana gammaa soofaan qabu ture mana. Lamin yoo galee qaamaan takaraayiidha takaraayii ji'a tokkoof torban lamaa jedhee baasu keessaayee asii torbe tokko obboleettii kiyya biran bulaa yookiin dhimma deemuuf san jedhaa dhimmi nan deemu kan obboleecha kiyyatti na dhiyeecha obboleetti. Achumaan koo achumaan guyyaa koo fudhadhee ta'ee dhufu jedhee jira kennaa sun akkanuma ijaaruun bareeda kireessita garuu meeshaatti bituu dogoggora guddaa guddisuu jedhamee namaayyuu dogoggorsu ጊዜ ጊዜ nan dogoggora. አሁን መግዛት አልነበረብኝም። Amma akkanumatti dhufuma jettee waamina kiflii takka keessa taa'ee isa kireessanii መኝታ ቤት saaloonii jettee fa'aa oduu kireessite anam kiflii takka 5,500tti kireeffa. Isa odoo ta'ee fa'aa warra kun baanaa hojjettoota kun birrii xiqqoo jirami warra ጊዜ ammaa birrii xiqqoo bareedaa argata. Odoo isaatti nam kireessa jedhee nama saaloonii መኝታ ቤት kiyya 25,000tti naa kireeffa. 20,000 25. Digdamatti odoo kireesse ትልቅ ነው። ሽንት ቤቱ keessa qollofeetu akka isaatti fayyadamne alatti akka fayyadamu. Sigaraa balleessan ammayyuu ammayyuu baay'ee waan jechee jiran nan dogoggore beektu. Baay'ee dogoggora qaba. Oduu dhufuma dhee seeraa fi bakka kanatti guddicha san kireessee waan saarvisii tokko keessa kaa'ee bakka takaraayiin akka dubbiin balleessineef oduu waan godhee ጊዜ ጊዜ beektanii wanti tokko simmeetiidhaan godhanii eegamuu hamilee san keessaa ol baastee gammachuu san keessaa ol baastee gaafa itti deebi'u dogoggora ta'uu gaafa bartu garuu gadi baatee dubbattuna baay'ee dogoggora guddaan godhe beektu. Ani agammaa aga dhugaa kan hunda hojjedhu jechuun beekamsa ጊዜን Dubaayii dhufu bichaadha mana kiyya keessaa kan ba'ee dhufe akkasuma kan takaraayii barreessan meeshuma kiyya fa'aa. Wanni dha keessaa baasee yoo jiraate hin beeku dookimentii kiyyaa dhaloon hin bane san keessaa baasee hin jedhus kan algaa'ee diras na akkanaa Waggaa shan mucaan tokko hojjetaa mootummaa waajjira bishaaniiti. Booddee ani faazarii biyyaa finnaan algaallee ammaa achi kanarra irra fudhee isumatti gurgure. Achuma maqaan isaa kaawwanii qaa akkasumatti faazarii itti hafee itti aansee kan biraa takaraayitu ture. Kan bira biraa mana biraa isaan bitee takaraawwatuma ture. Yoon asii galu ani kasin gara gaaf tokko fa'aa ji'a lama ji'a tokko keessa kan ጊዜ lama kireeffadhe mana lama torbee lama lama taa'e. ጊዜ lafa kana bitu jechuudha. Inni baay'ee rakkisaadha. Nan dogoggore beektu. Akkaan turii nama amma jiru kanatti ani waan Itoophiyaa sanii kan galee taa'u natti fakkaata. Roomi ati haadha ijoollee biyya Oromooti dhugaa Waaqayyoo. Eeyyaa nama galuu duratti waan galu natti fakkaata. Takka galii sadee yaadaan jiru nama taan Itoophiyaa amma. Hunduu gidee makaraa saasaa'u. No ani gidee makaraa namni haasa'e duubatti na deebisaa odoo hin ta'in. Simmi iyyee saasib saasib በቃ ጥጋብ ነው። Sa'aatii kanaan Itoophiyaa galu ጥጋብ beektu quufa wanti inni gadi wanni biraa wanni agarsiisu hin jiru. So kanaaf እዚህ ሆኜ ግን ለብዙ ሰው ሆናለሁ። Mucootii amma waggaa 4 dormii yuunivarsiitii barattee baatutti እሷ የምትፈልገውን ነገር ቀጥ አድርጌ መያዝ እችላለሁ። Sigalee jiraan so kanaaf akkasas ni jedhamu almost warra akka biyya kun mana xiqqaa kana galchanitti meeshaa kenniif naannoo waan akka bitu. Namni dogongora birrii sanii kitchen cabinet hojjechiiseera.